Qawween beekuu Gujiin eeboo malee waraanni Minilik qawween itti duule laalee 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 waa dim jedhaa Gujiin dip jedhaa je'e firraa Gujiin waan ju'u wallaalee ni use firraa akka malee nahee akkam haa ta'u ree baasaa itti bahe. Duulli Minilik kan diida Booranaa biological qaban mi'oota waraanaa. Ajjeesanii fixuu dadhabnaan qawweedhaan faalaniit gatan nama maariteedhaan beeyladaas sookeedhaan. Kan Moyyaalee gadii kolonii Faranjii kan Ingilizootaa jalatti kufe achumaan Keeniyaa baanan ta'ee hafe. Achittis hin hafneef gargar babaasanii waliin a'us seenan wal wallaalchisanii qaama qofaa miti sammuus gabroomsanii. Oromoo miti nuti ormaadhaa ja'a gariin saba keessaa kuta bahee lakkii nuti gabraa ja'a kunis maqaa isaa sehee gosa galee garriinis Somaalee tahee bakkatti bade san warra isaanii sehee. Afaan tokko qaban hundinuu waliini afaanuma Oromootiin waliifis galanii afaanuma Oromootiin walittis duulanii. Dhilliyyanii waliin a'u tanaa tokko kaanii wajjin divide and rule jettiin faranjiin. Akkasumaanuu jarri sun mirga waliigalaa hundallee yoo dhaban gam tokkoon ammoo dandamata qaban sirna gadaatii fi waaqeffannaa isaanii gad hin dhiifne ammaas harkaa qaban.